Yaa Rabbii, tana duraanuu takka geesse jetuma kophee isaa takka gaara dhiisee takka harka fudhatee. Yaa Rabbi. Awwa, Ahmad, araan tana jimmata gaa du'aayis ni godhanna. Mee irra nuu bisu takka. Du'aa imeen du'aa urgeessu sitti irraa fudhatu takka. Awwan dura urgeessa kaa ni beektaa barattiin kun. Akkana akkana akkana. Ah ah. Awwa, Rabbi si haa urgeessu, Rabbi si haa urgeessu, Rabbi si haa urgeessu. Du'aa naafis siifis jennaa jechaa du'aa goona. Wanni sitti takka gara gara kiyya deebisu. Akkana. Akkatti du'aa sibichaafis waa ta'uu barbaadu waan kan hin feenanii walumaa akka taatu barbaada. Akkana akkana akkana. Akkana boo. Akkasi du'aayin ammaas du'aayin tun xiqqoon isa jarjara qabdu gurbaadhaatu du'aayin godhadha jee ka'ee gaara biyya Rabbiin adaa nama kophaa jirurraa du'aayii qabna jeeti. Haa. Akka itti hogguu gaara bu'u. Baay'ee. Yaa Rabbi jee gaara biyya kophaa gattaa, yaa Rabbi 10,000, yaa Rabbi naa gaddara biyya samii ol eegaa. Gurbaan. Haaya. Yaa Rabbi, 10,000 yoo fi xiqqoo dhaabbate gadi bu'ina fi miraa samii eegaa diinni yoo saati sommaa bu'ose. Haaya. Amma yaa Rabbi, 10,000 naa gaddara biyya. Haaya. 10,000 gadi hin darbamneef. Haaya. Xiqqoo dhaabbate samii ol eege. Haaya. Amma gara muruu deema gurbaan obsa qabu. Yaa Rabbi, qarshii takka naa gaddara biyya. Haaya. Takkitti gadi hin buuneef beektee. Haaya. Hogguu kana gaafa gurbaan takkitti dhabe aare. Haaya. Yoo isaatiin inni har'a kaayee hogguu gaara biyya karoo maaloo guddaa doonee guuree galutti fakkaata. Kaa samii bu'ee samii bu'ee. Haaya. Amma gurbaan tokko qonqoriitiin guuree jecha gaara keessa isa gubbaa deddeema beekte. Haaya. Waxa du'aa isa dhaabbataa eeguu du'aa tokko gabicha rabbii fakkaata. Yoo isaafis qeebalamte naafis du'aa yaa godhu jeeti. Haaya. Ajjee dhaabbate laa qalbii takkaan. Haaya. Hogguma yaa Rabbi qarshii takka naa gad darbi jedhe. Takkittii gad hin darbamne darbi. Yaa Rabbi gaa'ee takkittii naa gad darbitus dhabde. Firraa dhagaan na tumi jedha. Haaya. Akkasii gurbaan aboo kun ammaanta Rabbi kadhachuu jammaleeti. Anuun turre sa'a lamaa hun geenye. Haaya. Hangarmatti obsa dhabee Rabbiin dhagaa na tumi yaa Rabbiin booyyoo ijoollee ta'e jeetuma. Kadhannaa tasii ari'uu qaba jee dhagaa fuudhee dim godhe. Haa, gaara dhaqee wanta guuruu dhaqe sunii jechuun. Qoonqorii guuruu dhaqee kanaatu dhagaa fuudhee duudaa akka gaariitti itti gadhiise. Sanumaa qeebala maqaa takka takka haftee. Ee, dhahichi dhagaa inni dhagaa akkana sosoose qaalicha. Haaya. Yaa Rabbii, tana duraanuu takka geesse jeetuma kophee isaa takka gaara dhiisee takka harka fudhatee. Yaa Rabbi, tanaan takka geessaa. Yaa Rabbii, tana duraanuu takka geessaa tana nama tumuudha jeetuma. Haa. Kophee isaa miila tokko fudhatee Haa. miila tokko gaara dhiisee raashin masaa jimaadhaaf inni deemuun kaanuu irraanfatee fiigaa gaaraa fiigaa gale. Akkasii du'aa hin jarjarfachuun taate yaa Rabbii dhagaa irratti mee Rabbiin ogummaa isaas qaba. Haa. Akkasitti ifa baarnaan Haa. abaarsi dafee nama qeebalama. Yaa Rabbi naa ta'e godhe du'aayin suuta bakka sadii qoodamte waan ta'eef suuta nama dhufti jeetii du'aa hin jarjarfannurree. Akkas haa. Akkasii. Hin jajjarfnu bakka suuta hoo itti gatteenye wajjin itti goonu. Eegaa du'aan sun soobran obsan taatu abbeen beekta harreedhaatu gaaf tokko keetti jaan. Ugu ka'ee gameetti haa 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 itti gara galtu sun akkas jechuun isiidhaa jaan. Aboo ardii tana Rabbii uumeetti jaan ugu tana durin sun haa itti sun. Oguma afaan gamanatti qabdu sun. Yaa gara galtee haa haa itti eegi. Ardii tana Rabbii uume afaan abbaa gara fira qabata, ardii tana Rabbii uume afaan abbaa gara fira qabata itti jaan. Akkas jechuun isii taa'ee gara galuun. Akkasii jimmata irraa jimmata baraqaadhaa jimmata milkii Rabbii nuuf haa godhu. Amiin. Akka du'aan jajjarfachuun taatu ennummaan nutti naa jajjaru du'aa jedhan. Amiin. Amiin. Harka tan nutti haa jajjaru. Amiin, amiin. Tan isin jajjarfannu. Amiin. Akkas Rabbi nuuf haa ta'u jara keenya du'aa kan jajjarfannee isii dhaama. Taate. Isin irrallee beekee osoo hin taane walma yaadachiifne jara keenya. Eewoo, isinis amiin jaatii. Amma keenya kana nama cimaadha, hayyuudha. Viidiyoo kana gaa share godha, akka itti bu'aatan abdii qabna. Jummaa gaarii.